Finfinneen kan kootii jedhee ilmaan isaa irratti wareeguun salphina. Uummata nyaattee bakka itti fincooftu hin qabne. Kan nyaattee bulte, kan dhugdee bulte bakka itti fincooftu hin qabne. Uummata kosii ishee bakka itti gatattu hin qabne. Uummata hirbaata nyaattee Oromiyaan yoo hin jiru ta'e ciree nyaachuu hin dandeenye. Uummata Finfinneetu sila dhagaa baatee jilbeeffatee Oromiyaan nan bulchu taanaan nan badaa jedhee kadhachuu qaba ture. Otu Oromoon jabaate. Oromoof qaaniidha waan Finfinnee. Waan Finfinnee fedhee ilmaan isaa irratti fixu. Kan akka ta'e immoo ijaaramuu waan dadhabeef. Dhiibbaa silaa fiduu danda'u fiduu waan dadhabeef. Hamma ga'us waan hin beekneef. Hamma ga'us waan hin beekneef. Humni Oromoo yoo dinagdeedhaan, jaarmiyaadhaan, siyaasaan ijaarame biyyittii kana miti waan Finfinnee miti gaanfa Afrikaa maal gochuu akka danda'u uf waan wallaaleef itti roorrisu isa tuffatu jechuudha. Kanaaf Oromoon jaarmiyaalee isaa jajjabeeffachuu qaba. Jaarmiyaa siyaasaa isaa, jaarmaa hawaasummaa, waldaa barsiisotaa, waldaa abukaatotaa, waldaa hakiimotaa, waldaa amantaa, waldaalee dinagdee, afooshaa adda addaa jabeeffachuu qaba. Oromoon Finfinnee miti, Itoophiyaa miti, gaanfa Afrikaa akka fiiguuf akka istaak godhu gochuu danda'a. Humna kana qaba. Humna kana uumaatu kenneefi, waaqatu kenneefi. Ani jabaa waanan ta'eef waanan fidadhe miti. Humna kanatti dhimma bahuu dhabuun lafarrattis waaqarrattis cubbuu hojjechuudha. Humna nuu kenname. Humna nuu kennametti, humna uumaan nu badhaastetti dhimma bahuu dadhabuun cubbuudha jechuudha. Eenyuu nuun gaafatiin eenyuyyuu furmaata siin fidu. Humna keetu furmaata fida. Humna Oromootu furmaata fida. Otuu Oromoon jabaate, otuu Oromoon jabaate waan Finfinnee waan maalii otuu hin ta'in Affaariin miidhuuf Oromoon maal jedhaa jedhaniiti gaafatu. Tigraayin miidhuuf Oromoon maal jedhaa jedhanii gaafatu. Keeniyaa Jibuutiitti waa bu'uuf Oromoon maal jedhaa jedhanii gaafatu. Oromootu hoomorkiisaa hojjechuu dadhabee yakka kana hundarra ga'e malee namni isa miidhe hin jiru. Yoo boo'es hin deebi'uufi boo'uudhaan kadhaadhaan hin dhufu. Humna isaatu fida. Humna kana immoo Waaqayyo kenneeraafi. Humna kanatti dhimma ba'uu qabaan jedha. Fayyaa ta'a. Jirra kallattii keenyatu keessaa baana.